Waan haaraya dhagahuu feetaa? Akka ati waan haaraya dhagahuu feetu niin beeka. Maarree, hanga dhumaatti na dhageeffadhu. Nuti waa'ee maayikii kaasaa turre akka gareettis akka dhuunfaattis waa lama. Tokkoffaa, maayikii akka isiin leenca argattu, akka isiin gootummaa, jabina, jaalala, V fi vaariyaal akka isiin argattuuf waa hedduu hojjechaa baane san itti milkooynee jirra. Inni lammaffaani, kabajaa, ulfina, guddina qabduun abbaa manaa kabajamaa guddaa fi ulfina isa qabu ka isii wajjin wal gitu nama gaarii fi nama sirrii akka isiin argattuuf waa meeqa hojjechaa baane lachuutti milkooynee jirra immoo eda salaatul shukrii salaata shukrii eda salaataa bulle akka gareetti wali qabamnee gareen sun hundi keenyaa'u yaa rabbi alhamdulillaahi ka jedhu tokko tokko akka waan maayikii jibbinu diina maayikiitti nu lakkaa osoo jibbaa maayikii diina maayikii taane guyyaan maayikitti duullu guyyaan maayikii balleessinu arra ture osoo diina si taane maaliif Diinni kee guyyaa gammachuu keetii siin rafu waan ta'eef. Diinni kee haaree ijaaruurra waan ijaarame diiguu akka inni danda'u hundi keessan ni beektan. Nuti garuu diina dhaabbataa, diina lafee, diina dhiigaa osoo hin taane system politic nama siyaasaa gatii taaneef siyaasa keenya wal qabsiifnee system keenya wal qabsiisnee leencaas, maariyaalaas, kabajaa ulfinaas, abbaa manaa bultiidhaas akkasiin argattu goone. Kun ka godhuu danda'u nuu fi nu qofa. Ammas shamarran keenya kaafes yoo isin jabduu taate, yoo isin gaarii taate, yoo isin guddoo taate irratti hojjennee akka isin bakka guddaa geessu ni goona. Ka maayikii immoo itti milkooynee jirra. Maayikiin durattis obboleettii teenya, arraas obboleettii teenya, gama fuulduraatti immoo obboleettii teenya ta heerumte, obboleettii teenya tan dhiiraaf kennine akka isin taate hin dagatinaa hubadhaa. Harmallaan takka takka yoo isin harka afaan irra kaa'attanii ililchitan, lallabdan na dhaga'ama baay'een gadda. Akkasii miti. Abbaa manaa argachuudhaaf, dhiiraa hojii ciisuudhaaf, bultii argachuudhaaf, ilmoo dhaluudhaaf qophaa'i. Karoorfadhu. Santu bu'aa sii qaba malee ta namaa iyyaa ooluun faayidaa siin qabu. Maayikii kalees jaalachaa turre, har'aas ni jaalanna. Gama fuulduraatti immoo jaartii namaati. Obbolummaaf yoo ta'e malee waan biraatiif jaalachuu hin dandeenyu. San akkas qabadhaa. Asumaanuu hedduu milkooyne anaa fi garee teenyaanis baga gammaddan nuun ja'a. Dadhabbiin kun, taabbiin kun dadhabbii fi taaba nuti taa'amneen waan argamee fi waan milkaa'eedha. Nuti abbaa galataati. Salaama. Akka waan nulleen umraa deemna bakka yaa baabuba. Warri umraa deemu fedhan tikeetis ni mura osoo hin dhumne dura. Meeqa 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 umraan. Caali caali misira kana. Keessaanis si dhufan haayim. Wanni faayidaa kun hin jirtu. Ishii akkanatti sagalee walii barannee umraa umraan tun maafi yallam. Umra kuti yaa rasari umraa tiyyaan naa waxa. Zamzam. Roozi ol galta ati ol galchuu wayin mana banta yoo mana banuu feete deemii bani yookiin kottu ol gali. Yoo mana banuu barbaadde deemii bani. Roozii mana bani please Roozii mana bani waan kana furmaata nutti kennita. Ka dhufeen ka dhufeen waraabus nurraa dhorkita. Dhukkubsataa akkatti wallaanamu barbaadus ni wallaanta. Yoo wallaanamuun isaa dawaa haa qabaatu taate. Masiin tasaayilatti Maali calli taate inshaa Allah. calli. Ilmi taate kaa. Ay masii numra kutte jira masii dubbadhu rabbumaa jira Masiin umraa galte. rabbumaa jira tana fasille. Meeqa roozii roozitti roozii naa bantu man. Roozii ishii deemii bani kee. Meesejii barreessaan jirtu meesejii barreessi jedhiin. Biiftuu atillee walin neeyxee walin naqaa barreessa jettee ol darbamte ka. Ee rabbi si abaare. Way an saniif hin bar wal lolaan jechuun achirra taa'ee Wal lolaa jettaanii? achirraa wal lolaa kun. Zaaraa fi wanni inni amma dura wal lolanii isinis wal lolaan jechuun ummu lammii fi caaltuudhaan. Zaaraan immoo mabuubaa deem rafii deem rafii deem rafii. Deef rafii deef rafii. Mee dirqiin irra Guyyuma kanas raffisuu turte Zaaraan. Roozii shaalee hin seenne deemte. Barreessi koobatti deem. Jara jara hudhaan hudhanii afaanitti ilaal. Umran nu harkaa dachaasaa jira. Ara ababaa kennaa nama kana hunda tettanii ababaa hin qabu jiru. Amat baala አይደለም እንዴ ፋሚሊ ቴንክ ዩ ሶ ማች Warri hin kennin warri hin kennin namni 10 kennaame. Wayii nu banamaan jirtu haadha faate balleessineetti deebinu. Abaaboo dhaban bakka ijoollee mana kan koo. Haara wal duukaa kennaa hundi keessa. ማቲ ባላሬ ስሜቲ ያጉኑ ፌቴ Siin jedhee Nuun bara. guunne doktor fira hin qabnuti nu raammata nu godhi. Bakka nan balleessa ammaa atillee hin qabdu. አና ናጉቴ ራው ፌቴ ባለት Wallaahi. ሶዳት ወላሂ Ayya sii guunnaan hin Raammata nu barreessin. godhi. No no kana yoo Okay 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 qoy nan balleessa. kana yoo nu ati qaaf rakkoon qabu jetti yaa rabbi yaati. Fira qabu isin jaalalli hin banamne. Baraniin kun miskiina waa'ee tiktookii kana nu beeku bar. Ati miskiina maali miskiina sobdeet miskiina fakkaata malee. Uummanni miskiinaatti na beekaa os jedhee Na ati gubdee na gubdee mana kana keessa akka itti jiru anuma qofa beeka uummanni afaan mukaa ilaalee haati seenaa miskiina akka ati ibiddatti qabsiiftu Keessaa quban yoo dura qabu. qabaadhe malee banuu guutuu fi dandeessaa ree. Hin danda'a qoy. Taappii godha faamilii. Hundi keessan taappii godha. As Taaptaabii nu dursite uummanni isiisu miskiina warri quban qabneen qubni jalaan dalagu ijoollee haadha seenaa garuu lukaan taaptaa godhanii isin dursaa jiran isin warra qubni keessan warqii. Hundi keessan tap tap godhaa baafadhaa Uummata amma qubni kunoo keessan kun abaaboo daa'imman isinii keessaa ati faate. Abaaboo isinii kaa'ee jira tap tap godhaa keessaa baafadhaa Guyyaa hundi tokko keessan. giiftii gurguddaa keessa kaa'e baran. Laa laa. dhaqa ababaa achi kaayate haadha faaxee biraa kafuudhaaf Yeroo wayii Amma hundi keessan tap tap godhaa keessaa baafadhaa speed challenge guutan booda jechuudha. Challenge tap tap guutanii. baafachuu danda'a jechuudha. Maal guys firatti firan ispi nama speed challenge nu guutuu Nama achi qabnu nama fuudhaa fida. nu godhuu qabnu. Haadha seenaa biraa ababaa guuraa fida asitti gitara taatanii. Thank you so much. Maarrayyoo. Dhumne nuti. Wallahi. Deemaa fida. Galgala galgala raffisii ka'e gastii gubbatti waa lolaa kanneen wali qabiiti muuziqaa affeer gisee siin jedhuun dhageettu ati. Innuu bargastii mana namaa Si dhiisurraa si dhiisu jaala itti teetteetu waan akkanatti. Maal rakkoo qaba? Lolaa baafata namni fira baafata namni. Wallahi haadha faaxee rabbi si haa qajeelchu intaloo bultiin diigin. Adabattee haateettu. Wallaahi nu kolfee asii. Dooktor haadha faaxee kana ofirraa kennadhu. Ababaa 18 amma maal jette si fakkaata? Rabbi lolaa gaarii haa fidu. Finfinnee gurguraam. Faamilii amma abaa 17 abaa 17 abaa 18 Saddeet 18. 18 Daddafa kennaa akkuma ababaa 18 18 18 18. Biyyee biiftuu galatooma hundi keessanuu. Hin gaabbuu. Ababaa 18. Muusaa nam tokko tokko nam tokko tokko. Nama afur tafe. Amiiraa galatooma alfaadhaa. Hayi baay'atan Nama bakka afur tafe ijoollee. ababaa kennaa kan faamilii please nama sadii hafe please jabaadha Linkii jabaadha. kana 1000 gayaa achumaan jabaadhaati baaralii manaa onnuu haa ka'u giiftaroota bira nu gayaa yalla iyya dabarsa. Nama lama hafe nama lama hafe. Guuteera thank you thank you so much. Maal itti haadha faaxee? Of linkii godhaa iyya dabarsaa jedhaan akka baaralii manaa giiftaroota bira nu ga'u wallaahi maal qaatatu mamna. Tumamne bar dhugaa. Kirikiriidha.